warri waldaa kanaa daa'imman dargaggoonni haadhotii abboonni ayyaana sitti dabarsuuf kan dhuftan keessummoonni nagaa waaqni isiniif kenneen kunoo shaashaa jettanii guyyaa itti duuti mo'ame kabajuuf kan dhuftanii liqii baru deebisurraa argannaan namni nama galateeffata kabajarraa kan ka'e gugguufee jilbeenfata ilmarroo fittaansee waaqa nuuf kenne qannoo jiru isaaf meerree arraba keessan irra ililleef galanni hin jiru. Dabalaa dhangalaasaa gatiisaa maaltu baasa dabalaa dhangalaasaa gatiisaa maaltu baasa walaloon ani qabadhe fakkaatullee bicuu gargaarsa waaqayyoon ta'uunsaa nafu mijuu innis mata duree qaba sanayyuu mata duree jabaa akkas jedha goota namaa foo'ee du'ee du'amoo eenyu inni kan isaaf hin jirre gitni tureera lafaaf samii dura hundaafuu sattee handhura teessoo ulfinarraa ka'ee nama fayyisuuf nama ta'e hafuura foon uffatee nama ta'ee mul'ate dhibbaaf dhidhibbaa dachee mo'atee dubbuu du'a keessaa jireenyatti fo'ate eenyu inni namaaf du'ee jireenya fidee awwaallamee biyyoo ta'uu dide inni namaa miti waaqa malee waa'een isaa eenyudhaaf galee bachuun isinitti cimu eenyu maqaasaa kan natti himu Iyesuus Kiristoos isaani fayyuun koos fayyuun keessanis Iyesuus Kiristoos isaani fayyuun keessan fayyuun koosi. Akkas ture waaqayyo adabus namarraa ijaan kaafne ka'eetu Israa'elootaaf waadaan gale waadassaa sachiin hin hafne miidhama ilma namaa hubatee akkas jedhee dubbate dhala namaa furuu fi hin qabu kennaa dhabaa isa jaalalli moo'e mucaa koo ilma jabaa qofaasaa itti na araarsa danuu gartuu sabaa ajjeesanis humna du'aa isa kaasu qaba kanaafuu irra laaluu miidhamni ilma koo baduu lubbuun caalu naqaan isa jedhee si shakku foon namaa sitti ulfaatee san danqu foon uffatee gara isaanii naqaa imimmaan ijoollee koo harka isaan irraa haqa qulqulluun cubbuu dhiqu dhiigni isaanii dhiiga dhimma naaf nama gidduu cimina isaan hiika onneen jaalala isaa dhiiga biluu dafqaa seexanaa fi du'a walitti haree cafaqa karaa addaam isa bada sanyii namaan barbaadadha garaan koo sitti boqota ulfina karaa isaan argadha hidda du'aas ilma namaarraa gogsaa mudaa dhalootaas ija koo duraa dhoksaa jedhee uumaan keenya dhakaa bu'uuraa kaa'ee har'a kunoo guddatee kattaa gargaarsaa nuuf ta'e abdichi foon uffatee Yesuus ta'e argame umurii isaa lafarratti lakkoofsan lakkaawwame waggaa 33 geenyaan labsiin xumuraa labsame jaalala isaa raawwachuus golgootatti Yesuus fannifame akkuma dubbate guyyaa sadaffaatti duuti mo'atame duutis daabiloos wajjin mootummaan isaa dukkaneeffame lubbuun namaas dukkana keessaa ifatti waamame dhalli namaas dhiiga Kiristoosiin harka fuudhee abbaatti araarame ana waa sadiitu natti mul'ata yaadni kun amma qalbii naata waaqayyoof itti nu araarsuuf wanta addaa gochuunsaa Yesuus jaalala abbaa isaa raawwachuuf ulfina isaa gatuunsaa abbaan isaa kennee innis of kennee lubbuun namaa fayyuunsaa jabina gatiiwwan kanaa cimina ta'iiwwan kanaa garaan koo na kuusaa ija koo dura dhufee garaan koo sitti fufee sammuun koo na suusaa kanaafuu ani dubbachuun fedha hafuurri abbaan naaf kennes dubbadhu naan jedha wanta aduu gadii fi kan dhumni ishii badii fi ani jechan qabu galgala koof gadaa bu'uuraa soorrata lubbuu koo waan hafuuraaf yoomuu jechan dhabu kunoo arrabni koo walaloo burqa jechi koos galataan hurka sababni isaa duutiin arraa waan lamnaani fuula abbaatti simatamnaani yaa saba waaqaa argachuun keenya ol qadaannoo jiraachuun keenya jireenya qannoo guyyaa kana labsuun keenya injifannoo Kiristoos nuuf himallaani hangafannoo ilma waaqaa bifa haqaa ilma hafuuraa ilma duraa ilma hambaa ilma abbaa ilma xaare ilma dhaale ilma tolaa du'aan lolaa riqicha adda citee ture hojjetee ilma xummure irraa nama hambisee ilma du'a salphise hoolan aarsaa faachi gargaarsaa Yesuus maqaansaa isatu xaxaa diinaa sana hidhaan irraa ciree kaadhimamtoota du'aaf jireenyatti jijjiire hiree bara cubbuun heddummatee adabatti nugate dafqa abboota keenyaa seexanni qooddate bara seexanni lubbuu namaa rakasatti gammate abdii dhabee lubbuun namaa galgalaaf du'a dhaammate bara itti namni morma walii caguuguu yaa'ii walakkaatti ajjeesuuf ijatta guuguu harki dhiiga dirree irraa duguuguu bara qilleensi keenya jallinaan faalame laftis qoraattii magarsee aramaan goolame bara iddoon aarsaa kan warra Israa'el ta'e kan akka warra Kush waaqa tolfamaan ka'e osoo
gooftaan hin dhufini carraa akkanaan qabnu dura beekamne irra faallaa siraa lakkataanu dhiigni gooftaa Yesuus abaarsa nurraa kaasee kakuu haaraa dhaabee hundaan nu badhaasee miilla qomoo maraa iddoo aarsaatti ol baasee bu'aa cubbuu keenyaa du'a nurraa naase uumanni ishee namarraa gargar bee jaarsummaan aaroon guyyuma guyyaan ta'e dhiigni rootaaf jibootaa hin beeku daangee hangafa lubootaa karaa Kiristoos araarichi milkaa'e edan gaafa duraa cubbuun addaam hongoomse dhiiga isaa xaa'oo godhee deebisee misoomse seexanni lubbuu garboonfate irratti hojjete yakka Yesuus lubbuu bilisoonfate eenyummaa isaa dhiiseetti waraanamee harka dhala namaaf jireenya fidee daabiloos lafa jalatti hidhee nu fayyisuuf ofii du'atti didee du'a balleessuu lubbuu isaa miidhee gatiidhaan jireenya nuu dhidhee ergasii inni goge daandii tsiyoon jiidhee jaallatee dhufe malee kan isa dirqen jiru fayyina bara baraa dhala namaatiif hiru seexanatu soba dhalee arraba namaarra kaa'e guddisee kiiloogiraama lubbuu fayyisuuf malee taatoon taane Yesuus hojjechuuf diraama foon uffachuu isaa gatii ittiin ba'uufi malee miti akka namaa yakkamaa ittiin ta'uufi miidhama mul'isuuf bifa namaatiin mul'ate malee dacheen gosiin guyyoomisa hawwate haala mijeeffatee koraa jechuuf miti bakka namaa dhiphate irraa baasuuf gatii jiraachuudhaaf hin dhumne nyaatee dhugee ittoo'ee beelee dhoobete rakkates gaddee boo'ee qooda ilma namaa keessaa isa yakkamaa dhannamu balaa biyya lafaa wallaansoo qabee argamu sarbamuu mirga dhala namaa ofii qooddachuuf malee bareedinni dachee kun kan mirga abbaasaa caale inni orma gidduu miti biyya dhuunfaasaa dhufe garuu akka namaattu yoom kabaja argatee dhufe akka qabeenya isaattu soorrate lafarraa quufe foon saafin hojjenne ittiin hojjete soorummaas hin kuufanne ni tuffate fira tokko dhabee koommate kallattii maraan adda ta'ee du'a mo'ate Kiristoos goota qambara du'aa cabse sasanyii namaa morma dabse du'a ifatee boollatti calaasee lubbuu teenya jireenya qannoo badhaase gaafa duuti du'a ofiif deessu ciniinsuu itti guddise gootummaa isaatiin dhala namaa laabaa jireenyaan ni baachise Kiristoos inni qabsa yaangoo du'aa faccise isa tuudhii gaaf dabqa coccobsaa qaraaniyoo qaari'e gootummaa isaanaan goodu'aa si'oolitti gaadi'e nama sun xuuxxaa foonii jalaa fuuran namoomse madaa sammuudaa balleessee waaqa waliin tokkoomse du'a ilma seexanaa dhaanee hirqisiise hundarratti mootii ta'uu isaa lolee agarsiise nu ijoollee isaa araaraan dinqisiise goota foon uffatee fooniif ajajamaa ta'uun fedhini qormaata seexanaatiif takkaallee gad hin jedhini biyya lafaa xurooftu wajjin poolisaa hin ajoofne qoqqobbii ishiin irra keesse somaattuu hin lakkoofne balleessaa tokko hojjetee fuula eenyuttuu hin hadhoofne hojii isaati samuudee malee filannoo namaan fuula abbaatti hin masoofne akka hubannaa biyya lafaatti ilma gowwummaan doobe garuu mitiin albee du'a qaruuf morodame humna waaqummaa isaan idda tumee mataa du'aa namarraa gadi kurkumee kan utuun hin gowwoomsine utuun garasitti beeku kan cunqurfamu ijoollee isaan obsine gootummaan du'atti seeku jaalalirraa kan calaqqisonne jaalala isaa irroome wallaansonni taasiseen tabbi jireenyaa dirroome goota onnee hirruun qabne saggoo namaaf saggoo isaa kennu hataattamaan xumuree jiidanuu itti ulfaates gad hin jenne seexana goodatti deebisee itti suuqee baallii qaanii ijoollee isaa akka kolfan godhe garaarraa mirqaananii waa'ee isaa hin dubbadhu tuun jedhee dirqamaan na dubbisa dhiises maalan godha ga'ee kooti na cubbisa jiruu kooti na gaadheessee adabee na huqqisa hamicha biyyoota haree gootota danuu isa du'atti waraana banu dhaadessuu akkamittan dhiisaanuu mangaagaa du'aa rukutee godooshii waliin hunkutee gammachuushii fixeensa godhee gadda akka rifeessaa itti hodhee firoota isaa waliin xanqisee lubbuu akka sooranne hanqisee cabaa waan jijjaa lafarraa argisee dirree bal'aarra salphisee farra lubbuutti farroomee mo'achuuf dhiiga arjoome goota jaalalli balaatti isa gurge kan hirrisaa dhiiga hurke goota sardeetoo du'a golfe harka maratee itti kolfe inni farra du'aa fajjecha dhibbanaa seedatecha oduu gaddaa ajecha dabduu gorsee qajeelcha dhugaa carii haqecha hamtuutu hin jirre garaasaa keecha Kiristoos kuni dhugaa barcuma argate guddaa xiqqaa iyyaafate biiftuu qara jaalalaa baafate goota sodaa hanqate soba kuffisuuf shiraa haqaatate jaalala lubbuu horate qulqulluurraa dhalate cubbuun addaamiin muudofnaan itti dhufee afarfata hidha jettee duuta harka dhaannaan guyyaa saditti kute sansalata hunda moo'ee gatii dhala namaa goolabe bara baraan teessoo hundaan olii yaabe kaan ittiin hin fayyine fayyinni kun keessani utuu isiniif galee saba waaqaanii ililchituun teessani kaan ittiin hin fayyine fayyinni kun keessanii
eeyyani utuu inni jiraatin nu sasarran jirru dukkana du'aan marfamnee fedhamnee kan kirkirru silaa gartuu keenyatu shillimee rakkina qofa abjoota harka keenyatu hidhatee dhabee qilleensa qofa aboota du'a keenya diduuf utuu inni nufinii dursee silaa dhamaatiif daqqi keenya seexana garaa quubsee sababbiin nuyi tuffannee biyya lafaa akka furrii haqnuufi sababbiin dibannee uffannee akka dhadhaa baqnuufi koraa qabrar jennee wanni nuyi caaqnuufi yaaddoo tokko malee biddeen eebbifamaa nyaannuufi miti biyyi lafaa tolee nutti mijatee Kiristoostu dhama'ee moo'icha nuuf hiixate fooliin keenya foolii Kiristoos kan abbaatti nu urgeessu ilma waaqaatu nutti akkate homtuu faanee nu xureessu simboon keenya suurraa Kiristoos kan fuula abbaatti jaallatame eenyummaan keenyas akkasuma fuuran kan kullatame nuti addaamiin akka affatee qomoo cubbuu hojjete yaada seexanaa hordofee harkaan hojjete akkee sababbii tokko malee uumaa yakke ilmi waaqa garuu nuuf ofitti hir'isee aangoo isaa gadi dhiisee ofii ulfina isaa ganee akkamaaf balbala jireenyaa bane baay'uma dinqiidha soban qabu haqiidha qulqulluu cariidha ilma waaqaati garuu maalii ibsaaf kan hin qabne qaalii eenyu jennee si waamnu maqaa maal si moggaafnu jabaa gaafa lolaa hir'ina kamirrattuu tola qoddattee amala oolaa garaan jaalala kee gola eeyyani dhugaadha gara laafan si qofaadha inni caalu haadha dhugaa kee nukkaamsitu dachee nutuu garagalte araara keen balleessitu dachee samitti maxxante qulqulluun jaalala keen boora uumamni jibbaa sirratti kaate gara laafinni kee bakkaan sochi murtuun du'aa yoo dhiyaate jecha homaan argine si ibsuuf kan ta'u olteessoo kee irratti oqubaan siifaa ta'u osoo dafqa tokko narcaasiin humna homaan baasiin yaa saba waaqaa naaf isin argate nagaa egaa walaloo koo amma mataa hidhee galanni ni malaaf isa jireenya nuu fide ogummaan uumaa koo na faana gaggeessa warra haayyotii karaa hundaan kan na gargaare hafuura waaqayyooti eenyummaa koo yoo barbaadda faarfattu waan na tashomaa waan na dhaggeeffattaniif guddaa isaa galatooma